Fagoodha, ganaadha. Ganaadha, fagoodha. Sa'aa guddoodha. Gana sa'a 2 ni ta'a. Asirraa sooma takka bahee bakka maali egaa eenyu xawaafa bakka xawaafaa dhaqu wajjin ni guddata. Fagoo ka'e. Jajjabaadhaa uma jechuutti hin jiru. Hin jiru makiinaan lafa dheeytan malee. Lafa dheeytan malee hin jiru makiinaan. Akkasii mire. Ee. Akkan kaatee nu deemuu qabda. Halkan maaliif deemna ree subii salaatanii deemna. Eh? A'aa subii salaataniiti subii boodoo xiqqoo turanii deema. Eh? Siin galleemma? Naa galte takka naan galle jiha. Ganama rakkoon nu bitaaf hin jaaban. Eh? Rakkoo. Fettolee. Dhagee waan darbineera yaa'u. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على من أرسله الله رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد bakki amma jirru tun Muzdalifa bakki marraa argamnu Muzdalifa bo mee hoo qabi yaada kan nadhaa irratti Hamzaa maal jette? Maal irratti? Eh? Marra yaada kan ishee. Taboru lafa deemu darramu. Bakki amma Kana qoytu jirtu jiru. Meeme yaada kan nadhaa irratti uummanni kunis isin daawwatu mee maal jetta? Wanti kana qoytu nagarree waan akkana qoytu waan nagarree. Biyya bakka haa ta'u tana keessa. Koottaa jettaanii uummata. Kottaa kottaa dafaa isa neenaa. Dafaara qabadhaa, dafaara qabadhaa, namni har'a rabbiin hin fidin Atuma amma takka jettaan. qophooytan. Silkii dhiisi yaada kan nadhu uummataan. Hajjii tana Mana yaade mana yaade dhiis. Rabbi isin haa fiduu ja'an ka. Kan amma dubbinii rabbi haa mijjeessuuf. Rabbi asiin isaan haa fadhu. Rabbi asiin isaan haa fadhu. Eh? Asiin isaan haa fadhu rabbiin ni danda'a. Rabbi asiin haa fedhu. Eh? Rabbi asiin isaan haa fedhu. Eh? Halo, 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 dhuftanii? Halo, halo. Halo. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على من أرسله الله رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته daawwattoota keenya bakki marraa argamnu gaa Muzdalifa. Muzdalifa tana fakkaatti. Bakka kana rabbi isin haa fidu isiniin jenna. Bakka kana rabbi isin haa fidu isiniin jenna. Amiin balaachuu. Arafa oolamee amma Muzdalifaa asumaan gara gartee yoomul hajjil akbariin guyyaa boruuti dirree tana isin haa fidu isiniin jenna. Maa jetta? Allah maqaa biyya waa nyaatu. Eh? Achi tana waan bareeduudha akka godhan gara nayyaa. Jirri maali? Kunoo nama hedduutiitu arma jira. Insha Allah daawwattoota keenya gaa karaa tanaa qaraatiin akkuma isin dura isin qaraasifne sanii du'aa isinuma duwwatti isinii gartee kadhataa gartee jirra. Akka yogguu kaaniitti safwaa fi marwaa jabala qabrii hamzaa faa bira yogguu dhaynu qubaa yogguu dhaynu hunda irratti akka yogguu kaanii haalaan nuun mijjatinii sila bartanii jirtanii wanni waraabame ni jira. Ooyiruu Abdurrahmaan ilma Oofi eela gartee isaa eela gartee Abdurrahmaan ilma Oofi isin garsiifnaa. Eela inni qote gartee jechuun ooyiruu isaa jechuun sanii fi waan takka takka waan waraabameetiitu gartee jira. Kanaaf insha Allah arra Arafattiis akkanuma du'aa'ii xiqqoo gabaabduu taraa takka aamiin akka jaattan jennee haala gartee qilleensaatiif nuuf hin mijooyne du'aa isinii gooneeti jirra. Bakka kana Rabbi isin haa dhaabu isiniin jenna. Amma bakki jirru gaa Musdalifaa wazkurullaa indal mash'aril haraam kan Rabbiin jeesan akka abbaa keessan haasuuftanitti zakkartanitti takka haadha abbaa keessanii walit dhaadattanitti Rabbi zakkaraahii kan Rabbiin jiru achimma bakki kuni. Kanaaf Rabbi isin haa fiduun isiniin ja'a. Rabbi bakka kana isin haa fidu. Warra Arafa dhufee dhaabbatu, warra gartee beeytiin xawaafu, warra Muzdalifa bulu, warra gartee jamaraata darbatu, warra mina gartee oolee bulu Rabbi isin haa godhuun isiniin ja'a. Mara keessaniihu ka dhibeen itti jirtu Rabbi isin haa aafiyyuu. Ka dhibeen itti jirtu Rabbi isin haa aafiyyuu. Nama hunda dhimma itti jiru haajaa itti haajaa qabdan Rabbi haajaa isin haa baasuun isiniin ja'a. Kaan ka fayyaa hin qabne, kaan fuudha barbaada, taan heeruma barbaaddi, kaan mana barbaada, kaan makiina barbaada, kaan dalaga dhabee ta'aa jira. Waan adda addaati silaayis dhimmi gartee harkaa nama hunda tokko tokko fudhatee harkaa qabu. Mara keessanuu haajaa Rabbi isin haa baasu, haajaa Rabbi isin haa baasu. Du'aa'ii gaa isinii kadhanna. Namni ilaa amma seenu jira gaahii kaan magriibaa fi ishaa'ii walirra jammii godheeti jammii salaatu jira. Oo maal jetta haaji? Maal dabarfachuu barbaad? Maal jettee? Maal jettee? Daddafaa kottaa iyyuu. Daddafaa kottaa. Haajii xiqqaatoo maal? Rabbi nama hundaa irraa haa fidu jettaniini. Kunoo namni bakkattii kana dhufe dafaa koottaa huma ja'a. Rabbi isin haa fidu isiniin ja'an. Namni hajjii diidaa isin qabu gaa innini isin jiru guyyaan boruu guyyaa harmarraa deemamee boollatti dhagaa darbatamee achirraa ka'amee rifeensa haaddatanii beeytiidhaan xawaafanii gara minaa dacha'anii yawmul hajju akbar guyyaa hajjii gartee guddaati guyyaan boruuti. Kanaaf baarakallahu fiikum. Haaluma tokko tokkootiitu du'aa'ii mizaaral ghaybitti namaaf qeebalamti. Du'aa'ii isinii kadhatuudha turre. Rabbi du'aa'ii isinii kadhanne Rabbi isinii haa qeebaluun isiniin ja'a. Rabbi bakka kana isin haa dhaabu. Namni bakkattii kana dhufe gaa dilii irraa dhiqateeti akka guyyaa haatee nama dhalteetti gartee deebi'a. Kanaaf bakka kana Rabbi isin haa dhaabu, bakka kana Rabbi isin haa fidu isinin jechuu gartee barbaada. Baarakallahu fiikum. Caaltuun du'aa'iidha. Du'aa'ii guyyaa Arafaati jedhan Nabiin alayhi salaatu wassalaami. Khayru du'aa'i du'aa'u yoom Arafa. Irra caaltuun du'aa'ii du'aa'ii guyyaa Arafaati jedhan. Galgala arraan kana ture. Guyyaa sagalii Rabbiin gara samii addunyaa gad bu'eeti. Hujjaajootaan irji'uu galaa isinii haraarame Rabbiin ja'aanii kan nabiin keenya alayhi salaatu wassalaamii ja'an guyyaan tokkolleen kan Rabbiin ibidda jalaa nama bilisoomsu guyyaa akka Arafaa kanarra hin jiru gartee ja'an guyyaan sheyxaanni akkaan keessatti xiqqaatu guyyaa kanarra hin jiru gartee ja'an. Eh? Asumaalii fi anaa waa gartanii isillii fi maana laaltarre. Kanaaf boo sagalee ni jirti likkit. Eh? Mee achumaan laalaa waan dhaamsa. Kuni kana fakkaata gaa'ii du'aa'ii mara keessanuu haajaa mara Rabbi isin haa baasu. Bootaan du'aa'iileen ittiin qeebalamtu takka yogguu bishaan zamzam dhugan taan du'aa'ii Arafatti guyyaa Arafaa lama Musdalifaa amma jirru tana sadii yoggaa boolla derbatan boolla lamaan Jamratu Sughraa fi Jamratul Wusxaa achi biratti yogguu du'aa'ii kadhatan ni qeebalamti. Ammaas ruknii lamaan Hajarul Aswadii fi Hajarul Aswaditti irratti yoggaa kadhatan ni qeebalamti jechuudha. Hajarul Aswad irratti. Aboo manguddoon hoo? Arma gad jirti jaar. Mee gurbaan eessa jira gurbaan tokko? Eh? Eh. Eegaman eh. Eh fidi haa dhufani. Eh. Ammas safwaa fi marwa irratti du'aa'iin ni qeebalamti. Safwaa fi marwa irrattis du'aa'iin ni qeebalamti. Kanaaf Biyya teenyaas darasoota keenyaas hunduma du'aa'ii kadhanneefiiti gartee jirra. Malaayikaatiitu isinii aammiin ja'a. Waan takka takka gaa yoggaa nama garsiifnu kana nu harkaadhaaf osoo hin ta'in bakka kanaa jirra osoo fi gartee hin ta'in namni kun yogguu waa arke ni gammada. Isuma saniifi malee akka namni bakka kanaa jirraa nuu arkaadhaa nuu dhageyaadhaa kana waa dantaallee irraa hin qabnu waan takka takka nama barsiisuudhaaf akka hajjii asiin dura kunnee bakka dhayne hunda tuni asi tuni asi jennee nabiin alayhi salaatu wassalaami salaatee salluu kamaa ra'aytumuni usallii jaan akkaan an salaate salaataa jaan. Khuzuu annii manaasikakum dalagaa hajjii anarraa qabadhaa akkaanan godhe godhaahii jaan. Nama keenya yogguu warma dhufellee mamaa yowaahoo waan shakkii ja'amu ittin taatu. Bakki tun bakka sani, bakki kun bakka sani ja'amee amma namni bareehuu yogguma dhufan hujumaan irra deemuu yoo niifi taate malee ni hubaranii. Kanaaf waan takka takka isin garsiisaa gartee jirra. Insha Allah du'aa'ii irra Rabbi kadhachaa oollellee Rabbi nu haa qeebaluu. Rabbi nu haa qeebaluu. Mara keessan bakka jirtanitti nagaya Rabbi isinitti haa ta'u. Nagayaa wajjin fayyaa waliin nama jiraatu Rabbi isin haa taasisu. Rizqiis rizqii gurguddoo guyyaan boruu guyyaa iidaati. Warri arma jiru gaa dalaga hajjii irra jiranii akka biyyaatti guyyaa uhudiyyaa qalanii kaanis armaa wareega gartee qalaa guyyaan boru guyyaa jabaadhaa ka biyya jiruu fi ka as jiruufis guyyaa irraa soomanaan ooltan. Hawaasni keenya guutuun yoo hujjaajoota ta'e malee hujjaajoonni hin soomanu. Maaliif hin soomanne dalagaa hajjii jabduurra waan jiramuufi hin soomanne gartee isaan dalagaa hajjii jabduurra gartee jiranii kanaaf hin soomanne. Kanaaf gaa inshaa Allah hangana naa ulfeeyfadha naa guddifadha deemuu osuma inni gartee mi'aawuu dhaaban ja'anii amma waan guyyaa dhaabbachaa turaniif gaa dadhabbii wahiillee ni jirti natti fakkaata. Kanaaf isin amma soomana furtanii mirqaana gartee qabdanii inshaa Allah du'aa'ii guyyaa boruu isinii kadhan ta gartee arra itti oollees mataa keenyaa fi biyyaa fi isiniifis. Hunda ta dabarte nu haa qeebalu, ta boru kadhachuu teenyus Rabbi nu haa qeebalu. Darasoota keenya hunda aalima Rabbi isin haa taasisu. Biyya teenya warra darasoota adda addaa aalima godhaa jiru Riskii gurguddoo Rabbi itti nu haa kannu. Riskii gurguddoo Rabbi itti nu haa kannu. Amma makiinoonni dilli kana yaa'u kun hujjaajoota Arafarraa as guuru jira. Arafarraayii armatti as guuru jira. Dirreen Muzdalifa ja'an tun lafa guddoodha. Karaa amma makiinaan achi yaa'u jirtu kana ganama bahuu yaana. Muzdalifaa tun walakka jirti. Karaan amma makiinaan irraa as yaa'u jiru kun Arafa. Asiin bakkattii harkiseetiin as fidaa gamas laalaame. Wanni akka manaa guddaan kun sagaraadha. Tachi gamasii mul'attu tun. Bakkattiin ganama baamuun karaan kana gara gartee boollaa jechuudha. Gaarri Rabbiin wazkurullaa indal mashaaril haraami gartee ka ja'amuus naannoo tana gaarri. Kanaaf insha Allah gaa warra gartee arma dhufu Rabbi isin haa godhuun isiniin ja'a. Warra gartee arma dhufee beeytiin xawaafee Arafa dhaabbatee Musdalifa bulee wa hunda Rabbi ufiitti haajaallee himate Rabbi isin haa godhuun isiniin ja'a. Hangana naa guddifadhaa. Wa ilaa liqaa'in aakhar. Assalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatu. Iida, iida, iida. Jabaadhaa gaa guyyaa boru iida, iida. Soomana irra ooltaniinis Rabbi isinirraa haa qeebalu. Iidallee warra udiyyaa qalee udiyyaas Rabbi irraa qeebale Rabbi isin haa godhu. Udiyyaa Kurfaawaa fi hattaa Saalih Useymiiniin kan qabne liqiillee fudhatee godhu qabaa dhiisuu hin qabu hanga jaanitti udiyyaani udiyyaan jabduudha. Guyyaan boruu guyyaa ka hajjii jiruus wahuma qaluu ka achiilleen wahuma qaluu kanaaf wareegaa saniif gartee udiyyaadha. Kanaaf hangana nu guddifadhaa isinin jenna. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Fixe fixe. Wayii jechuu barbaadda? بارك الله فيكم، بارك الله فيكم، جزاكم الله خيرا. مكة مكة ربي سنادابو وليطوفوا بالبيت العتيق ربي جاءوا bakka dhufanii dilii dhiqatan tana Rabbi isin haa dhaabu garteehi. Alajjul mabruuru laysa lahu jazaa'un illa aljanna kan nabiin alayhi salaatu wassalaami ja'an san hajjii qulqullii galanni isii jannatuma ja'anii hajjiin diliis namarraa dhiixeeti miskiinummaarree lafa namarraa keessi ja'anii hajjii teenyallee akkas Rabbi gartee nu haa godhu. Akka mirqaana keessaniitiin waa keessaan ba'an gaa silaayin amma akka keenyaatti keessumaa baana. Dhaamsifaan yoo wanni dhaammattan faan jiraatte waan akkanaa dhaammachuu barbaannaa. Maal jallaalimee dhaamsa maal qaban? Namni dilli gubbara taa'u kun nu dhaggeeffachuu jiru. Ammin ammin jedha. A'a, dhaamsa yoo waa dabar waan qabaattan dhaamsa nutti dhaammadhaayii. Dhaamsa amma dure waan agarre. Sheekha, subi salaamee tuma baana. Eh? Liviin si dhagee. Maal jaan gaafadhu kaa. Wata kana gad. Waaqa taatea. Duraan yaada isinirraa fuuna duraan jenneeti. Du'aa naaf godhaa jira. Du'aa nutti jabaadhaa du'aa ramadaana. Du'aa nu godhaa. Rabbi nu qadhu yaa ishee irratti. Mee zuur godhuu shirga isaaniin godhe jaa. Sittiin as garagalcha. Dirree xiyyaara eenyu salaachisa? Anumaan salaachise dirree xayyaaraatii sabbi waan isin dhibe himadha jennaan tana na gaafatte. Anumaan salaachise anuma dhageet. Waan hin nyaatu. Rabbi si jaaladha du'aa Amma dhuftanii tu? Amma dhuftanii? Jala kanaan jala kanaan kottaa. Kottaa jala kanaan. Deemsi. Jaarsi keenya maal dhabame gaarraas. Jaarsi kam? Abbaa Abdullayyuu. Warra biyya jirtu kana du'aa nutti jabaadhaa jira. Bakka inni jiru ana harka wajjin. Taate maraban maraban du'aa'ii ni goona ni goona du'aa'iin dirqama gartee nurra jiru ni goona du'aa'ii bakka kana rabbi isin haa dhaabu bakka kana bareedina bakka kana bakka diliitti dhiqatan kana wanni isin garsiifneef bakkattii kana akka niyyattan akka gartee qabeenya nukkan niyyattanii niyyattan kanaaf isin garsiifne waan birootii miti du'aa'itti jirra isiniis niyyadha innamal a'maalu binniyyaati nabiin alayhi salaatu wassalaam jedhanii dalagaan namaa kan qibalamtu kan laalamtu niyyaadhaanii jedhanii man baxxaa bii amalu lam yusrii bii nasabuu jedhanii niyyadha. Baate? Asii ni beeyna silaayis du'aa'ii rakkina biyya teenyaatiis ni beeyna ta abbaa manaa barbaaddu abbaa manaa raaziyaa ka fuudha barbaadu jaartii raaziyaa ka mana barbaadu mana bal'aa wani ibse ka mana barbaadu mana bal'aa ka yaabbii barbaadu yaabbii gaarii ka ilmaan itti jallatan rabbi isinii haa qajeelchu ka jaartiin itti jallatte rabbi isinii haa qajeelchu ka jaartii jallatees rabbi isin haa qajeelchu ka liqiin namaa isinirra jirtuus rabbi isinirraa haa kafalu ka alaa qabeenya qabullee rabbi isinii haa galchu warra fatanamuu deemu ijoollee teenya warra 12 ka 10 kan 8 rabbi fatanaallee ijoollee teenya rabbi haa baasu fatanaa rabbi isin haa baasu barnoota keessan bakkaan rabbi isinii haa ge'u qabeenya keenyaas rabbi nu haa qaaleessu waan nuti kadhanne mara ta'arra dirree arafaa kadhataa oolle rabbi nu haa qeebalu kan dirree arafaa kadhataa oolle rabbi nu haa qeebalu haajaan nama hundaatiitu. Adda addaa kaan sukkaraatti jira, kaan kaleedha, kaan onneedha, kaan coggaarraa dhibdeen hedduudhaan namatti gartee jira. Ka fayyaa hin qabne hunda Rabbi isin haa aafiyyuu, ka qabbantitti jirtu, ka mataan dhukkubu hunda keessan Rabbi isin haa aafiyyu. Bakka kabajamtuu dilii itti dhiqatanii galan. Bakki kun bakka sanii. Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akkasitti nu ulfaadhaa, jabaadhaa. Du'aa'ii nutiis isiniif goona, malaayikaanis aammiin isinii jetti. Aammiin isiniif jechaa gartee jiranii. Waan isin himattan caalaa nama hundaa'u isinii kadhannaa, Rabbi isin haa milkeessuu isiniin jenna. Maal isi? Maasha Allah. Rabbi isin haa milkeessu. Rabbi bakka kana isin haa dhaabu. Amiin, amiin. Isinis nu kadhadhaa, nutiis isiniif kadhanna. Isinis nu kadhadhaa, nutiis isiniif kadhanna. Arafaarraa du'aa isinii kadhanne, silaa hanga tokko akka ammaa kanatti aamiin jetten jennee feesbuuka seennelleedha. Waan lafti akka malee oowwituuf naman naqu qilleensini akkasitti irraa baane. Insha Allah wahuma jirratti kadhanne, Arafa kadhanne. Rabbi isinii haa qeebalu. Rizqii gurguddoo Rabbi isinii haa kannuu. Ka ilmiidha biyyaa ba'ee jirus ilmii Rabbi isin haa barsiisu. Biyya teenyallee ta aaliman dhabne, ta darasaan dhabne, ta rizqiin dhabne Rabbi nu haa godhu. Namni hundinuu haajaa adda addaa, dhimma adda addaati gartee qaba. Haajaa Rabbi isin haa baasu isiniin jenna. Eh? Daawa jiraanninis